ilma koo dhiisi akkanuma kana wajjin naas maal adra ani bakka isaa bu'ee dhiifama si gaafa bakka isaa bu'ee dhiifama si gaafa hojiin kun hojii kee adara bakka meeqa bakka barbaadu bakka meeqa deemee hojjechuu bakka nagaa qabu meeqa deemee hojjechuu nama hojii biyyaatiif jedhee awwaalcha eessuma isaatillee lagatu adara dhiifama nan beekani kaama adara abdaari qoree ilaalala ani isaanis isa gad yaa ilma koo ansilasi dibichu ofitti deebi kanan dhufe isaan tajaajiluuf jechuu dhiifama nuuf isaan deemennaani eessa inni eenyu waan ta'eef hojii biyyaa maal akkasitti hojiirraa dudduubatti deebi'a hojii dhaabaa ilmis isumatti bahee rakkate ilmis isatti bahee rakkate isa waliin caalan kanaaf adara ilmarrayyuu immoo isaanuma uwe adara maafan baradhe reeyos gosh asaa isaaniitti gosh anis kanaafan ganamaa galgala dhufee asitti silaala galatoomi adaraa ilma koo galatoomi nuti qeetti fixanna waan keenya jedhi galatoomi adaraa nama tokko sababa nama tokkootiif piroojeektii kana gidduutti dhaabeera gosh isin nu badhan hawaasa kun hawaasa gaariidha hojii hawaasati siimixini nuun lole galatoomi nuun lole gallee wallaan laqeetti ati jamaatu qof jeeri galatoomi dibichu ayi Dibo maala ko namni jor ma ese te barbadani maala ko pofte mane jara bakam dagara hatam dibo jirta dagara tay akam malo tay kana dar garnan taw hatamat eenyu galaafattee dhuftammo eenyu galaafattee dhufta hojiin injiru uf maalo ni gajura garu baay'een si barbaadar imma cimaadhaaf maaliif na barbaad imma cimaaf si barbaadar eenyu galaafattee dhufteen jedhe maali dibooni maalan galaafadhaadho kan wanta on galaafadhu anoo isa yeessa fidee yeessa fuudheen sooressa walitti fideen gidduu isaanii waa maxinoo arraabbadha arrammoo imma cimaa tokkoof dhimma guddaa tokko si barbaade anamoo anas na galaafachuu barbaadde maalan si galaafadhaadho kanoo mana koo beektaa anoo maqaan koo waan badaatti been beeku garuu si gorsuun barbaade hojii cimaa tokko si fidee dhufe arra yoo wanta kanatti fayyadamtee dabarte bor abbaa konkolaataa abbaa qotiyyoo 40-50 taata si galee maaliif arratti fayyadamuun kan dirqama lafti isaa warqee magarsuu jalqabdeedhanii ituu sitti hin bira geesse ituu lafaan kaasiin bira geesse maal asiin jedhee laama lafi kuni maal sii godha amma kan amma gubbaa sana kee garraa kana keessa ciiftu waan sii godhu hin qabu horiin keessa needdu maal sii godhu ofuma addana teessee kana qabattee horii ofirraa edda maal sii godha ammati kanaafi irraa murmurree matu walakkaa kaaree majaatama kaaree 200 irraa gurgurre 60 200 arra kaate miliyoonii galuu dandeessati si galeera kanaafi fixatteen jedhe sooromtaa fixattee kan maalaa dhoko yaada gaariin sii fidee dhoko beekadhe beyan sin jaaladha kanaafi beekadhe ana galaafachuudhaaf dhufteedha amma maal si galaafadhe silaa situ barbaaduu qaba bari situ barbaaduu qaba garuu nama tayyedheen si barbaade malee dhaggeeffadhu gaanas isi warri faddaalaa kun gurran qabda silaa arraba maleedha si lafee kiyyan gurguraa maal sii godha kuni lafee kiyyaan makiinaa bitadhaayi maal sii godhaan jedheen amma laammatu ish mee tole ta'u xiqqoo ishee gama sana irraa hambisiiti kaaree 250 tokko Faddaala amana dhageessa nama wayii barbaadaa jira dhimma wayii barbaadaa jira ati immoo hojjettu sila hojjettu na dhageessa amma laal aarii irratti aarii maali ibidda irratti hin qabsiisin tasgabbaa'e tiyyattuu gubadhee jira narraa deem kai itti yaadi garuu gubadheen jira ila ani sin jaaladhaafi si galee baay'ee ganin si jaaladhuuf nama ta'e immoo dheen mee milaama gaangoo fardatti uti bitattee arra saafeessa si baatee magaalatti natti amma dhageessee yaa lafa deemta guyyaa yeroo hunda lafa deemta maal sii godha garuu kana irraa murtee gurgurattee gurra surat dhugaa laal hamma kana kan cinaa teessee haasofte waan akaakayyuu kee beekuufi maal beektaa otoon akaakayyuu kee beekuu baadhe jilba kee kana bakka 50tti caccabseetan ingootu maali hettamitti goota dibooko anoo na guddiftee baattee na guddiftee moo amma gaa hanga akaakayyuu keetti si kabaje salphina kee otoo si mammarachiisin kayna biraa deebi maali har'a dhageessee baacaan tokko dhufee
Baacaan tokko dhufee injiinar asii. Kunoo as Tullu Booloof baantuu wal qabsiisuudhaaf daandii tolfamee dildila asitti ijaaramu kan biyyaa. Kunoo simbirroo walakkaatti hojjetamaa jiru kana. Injiinar as kan hojjechiisaa jiru sana beekta miti. Ilma isaa halbaadhessa garaa udaanii sanaaf jedheeti. Isaan lolee deeme. Akkatti gubadheetan. Kunoo as taa'ee cincaa jira laal. Maaltu si aarsisin amma dhimma isaanii maal godhatteeti? Dhimma biyyaati. Maal si galchee naan jettaa? Isa maal si galcheeti? Isa qabdu gurgurattee teessee lakkooftuura teessee. Dhagee. Dhimmi biyyaa ana jiraa naannoo kanaa dhiisi. Si jiraataa naannoo kanaatu hin galcha otoo beekte hin beektu malee. Ani koo jiraa naannoo kanaati beekta miti. Atuu jiraataa ati jiraata naannoo kanaatu si galcha otoo beekte. Amma gurbaa kana akkam goone qabbaneessina. Akkam goone garaagar tokko akka inni nuun hojjenne taasisna. Kana natti himuu dandeessa. Waa'ee lafaa lafa kaa'e. Waa'ee lafaa lafee wal cabsiisa lafa. Amma waa'ee lafaa lafee wal cabsiisa amma lafee wal dhiisnee dhimma riqichi kun akkamitti akka hojjetamee too dhumu gurbaan garaagar tokkeen akkan hojjenne akkamoo goone taasisna. Kana mee waan bareechi. Dhimma kana barbaadde. Dhimmi riqichaaf daandii hojjetamu yoo waa gidduun jiru ta'ee waa bubbutannaan gidduun jiru yoo ta'e daandiin dafee numu. Amma waa'ee bubbutannaa miti kana naasaa jiru ani. Maali dhaggeeffadhusti dhima. Dhimma kanaa warra simmintoo fidurraa gatii isaan ittiin fidan. Yookiin dursinee as gashinee nuyi. Sana eegan jira rakkati. Ilaa kuno kana sin jedhe. Kana gurguriiti simmintoo fidee as kaa'i. Hin dabala bori. Bori hin dabalaa jaruma kanatti gurgurreetu asumatti gurgurree akka isaan nafa bori la simmintoo dhumeedhu. Bor simmintoo dhumeedhu. Hati jechaar taayi. Maal ati jedhaan jiru. Ani koo hannaa akkan hatamne eegaa jira bees kanama galgala hojii koo dhiisee as dhaabbadhee. Maal goone. Amma gurbaa maal goone qabbaneessinaan amma gaafin koo. Garaagar takko akkan hojjenne baaca mucaa gubee biraa deeme. Maal goone gurbaa kana qabbaneessine hojii kana akka inni xumuru ta'a. Illoolee rukute. Otoo rukutee wayya. Rukuttaa ulee fayyita. Ilma isaa halbaadhessa garaa udaanii sana beektamtu dursaadha sana maal dursaadha. Isheen ofumaati dabeessa wayiiti isheen waan. Isaaf jedhee gurbaa kana fakkaatu. Gurbaa hojii biyyaatiif jedhee hojii keenyaaf jedhee eessuma isaallee awwaalu dide dhufee asirratti arrabsee. Ilaan fallicha fixeeran. Gosh bakka isuma qofa fidii kottu. Ilaamee garooti. Falan sin jiru kana barteettaa garooti. Maal akka ta'e beektaa? Maali ati fala argadhe jennaan argatteedha. Lakki maali dhaggeeffadhu inni waan gaarii irra garuu falan sin sitti mu. Lakki afachume sitti nama. Sitti nama maametiin jedhu. Maali kai? Fidiituma koo. Fidiituma koo. Wayya waan nama gammachiisu fidee dhufe. Sitti ni maametiin. Easy. Natti ni ani beeka. Diddee. Fala kee beeka. Kai gananna. Ani mu ayyana. Na bira falli garan qabu. Falli jira miti na bira. Kuno amma naa dhufte laa. Maal baacaa koo. Ilma kee soggaatee walumaan guddisne. Hin beektu ilma kee. Gurbaa kanatti biyyaaf halkanii guyyaa dhama'u. Du'a eessuma isaatillee nama didee as halkanii guyyaa rakkachaa jiru. Utuma mucaa kee beektu utuman beeku isarra dhuftee raawwattee loltaani. Yooman kana wallaale jettee ribicha. Uman beeka kan. Manuma moolu jedheen yoo machi dhaqee walillee hojjaadhuma wayiis bara jedheetani malee. Kuni naar kabadee dhibseetee. Caa irra akkata gaa gurbaa mee irra akkata. Amma naa dhufte ulfaadhu. Gurbaa kana dhaqnee dhiifama gaafachuu qabna. Garaagar tokkeedhaan akka inni nun hojjenne kun gamaa gamana wal qunnamsiisuudhaaf kan dadhabaatu jiru. Magaalaaf magaala gandaaf ganda walitti fidaa jira. Dhaqnee garaagar tokkee akka inni hojjenne dhaqnee too dhiifama haa gaafannu. Kanumaaf anaanis meekanismiin jedhe mucaan kun nuti sanyii nama warra guddaati. Manuma nu waliin dhaqeetu. Jammarte moo warra guddaa. Warra guddaa. Barte moo kun inni sumatti dabarfates mucaan amma nuti walitti hojjennu. Amma golii galle. Dhaqnee haaraadha. Haa ta'u. Amma mana oolu jedheen malee waan biraa yaadame. Amala mucaa gootee man beeka. Nan beeka na caala beekta. Atuu na caala mee ma beekta. Maalan godha jettee. Looni miti baasteen gurgurtu. Maal nama nama. Haa ta'u dhuguma keessa. Nama baay'ee jaalladhu naannoo kana keessatti
Guddina keenyaaf. Naguma. Egaa si mufachiisne otoo akkatti nu dadhabaa jirtu mucaa isaarra goree deengadda si mufachiise garaa gar-tokkee akkatti nu hojjenne jedhee maaloo boone kiisnaa akkamitti garaa nu laafa jedhee gaafannaan kunoo faddaalli keenya kun mala wayii uumee isaan dhiifama si gaafachuu dhufne. Kunoo waan kana tolchee balleechi waa kana maal kunuuntuu barbaachisu mi tolchee balleechee maal waan Nambadii maal sitti fakkaatee kun keekiidha. tolchee balleechee maal Maali gammachuudhaan injinar Maqaan keen dalaguu. anoo gammachuu keessa galeeni. maal tolchitee balleessita yaada gaarii kana uumee fidee kun yaada kana kan fide samiti bar yaada kana kan fide anadha maal waan ittiin fakkaatu qarshiin kun qarshii gootitti beeka maal jedhu an nama kana kabajee hojii isa kabajee ana yaada kana kan fide nama kanaaf dhiyeessuudhaaf Qabee fankeeti immoo. ana miti kan fide Wayyoon banne. Ani akka faddaalaa cimaa tokkootti. Caal jedhi nurra. siigalee miti anadha ana akka ta'e siigaleera waan kana akka gaazexeessummaa tokko Caallatis. Egaa beekamaadha. Ani giiftiin keessanii akka haadha seeraa guddaa tokkootitti. Caalleetti. Akka. Kun akkeetti waan itti dadhabee yaada fidee dhufe. amma yaada itti aanutti ceena injinar yaada itti aanutti ceena amma Keekii na mura. kaas injinar egaa takkuma dhiifama nu goote irra deebi'ee dhiifama si gaafadha ammas keessummaa biraa qabna mee keessummaa sana nu haa dhufan keessummaa biraa qabna Haa dhufani. Omaani isinittiin gaddineemi isin hubadheeraan nu si hubanne garuu keessummaa biraas qabna waan ta'eef mee baacaa kootu dawoo qabattee jaajjini nan ballees injiinar dhiifama kun barbaachiso baba ana ballees dogoggora guddaa kunoo dhiifama tole waa'eedhuma ilmoo ta'eetu malee isin hubadheeraan yaa injiinar dhugaadhati hojjechaa tumerta ilma koo kanaan booda asin deebisi asumaan ijuma keetiin nun argin adum riqicha kana seerumaan nu hojjedha karaadhum kana seerumaan nu hojjedha dogoggora guddaadha dhiifama nu godhe sammuu kee keessaa isan jedhe kanas isan simiidhe kanas Warra gamanaa walti nu ceesis. kanuma injiinar galatooma Galatooma. amma kunoo waan barbaadan gochuu dandeenya Ilaa kunoo hin murra kamaan ennare. waan Waan silan balleesse ol gammachuu keessa beenu. Maal Gammachuu keessa beenu sila. silaa balleessite Maal ijoollee. Gammachuu keessa beenuuti. Maal egaa. faddaala Injinar. faddaala Eh. sii miti bee injiinartu mura ay injiinar Maali waan gammachuu mata kana balleesse. Maali akkan qabu duuba. Giifti baniif. Bani. Balleesseeroo. Giifti bani. lakki Gammachuu keessa beetanii bobaa jala kaawwadha. Maalitu yaade injinar keenya. jiraadha Baay'ee rakkanne. Konkolaataan gamaa gamanatti ce'uu danda'u. Maal keekiidha badeera. marqaadhaa Kana mataa dhagaa marqaa fakkeesse. maaliin marqeeti Balleesse. inni guddaan yaada keessa nuti walii gallaa wanti hin hojjetamne Illee dhugaadha. wanti walii galuu caalu immoo hin jiru Fayyaa ta'e ulfaadha. hojiin immoo kana deemuu danda'u yoo namni walii galee tokkummaan hojjete Dhugaadha. isin immoo hawaasa gaarii waan taataniif sila osoo isin hin jiraanne nus isin hojjechuu hin dandeenye Fayyaa ta'a. maqaa keessanitti hojjenna waan ta'eef Fayyaa ta'a. Homaa rakkoon hin qabu. Ulfaadhaas. Balleesseera. amar qabdi amraa muka Eh.